Daawwattoota keenyaa kabajamoo, akkam jirtan? Oduu qabannee dhiyaannee jirra. Poolisoonni Liyyuu Hayilee guyyaa har'aa jiraattota godina Harargee Bahaa aanaa Qumbii irratti lola geggeessuuf wayitaa yaalaa turanitti jiraattonni gootummaa jabaadhaan ofirraa ittisuun himame. Salphinni hammeenyaa poolisoota kana waan mudateef humna dabalataa gara daangaa aanaa Qumbiitti fe'aa jiraachuu jiraattonni OMN itti himan. Bal'inni oduu kanaa akka itti dhiyaata. Wayita garagaraatti poolisoonni Liyyuu Haayilii mootummaa Itiyoophiyaan gargaaramuun jiraattota godina Harargee Bahaa aanaa Qumbii irratti miidhaa dhaqqabsiisaa turuun kan yaadatamudha. Akka jiraataan aanichaa tokko jedhanitti, guyyaa har'aa Muddee 15 bara 2016ttis akkuma baratan namoota nagaarraan miidhaa dhaqqabsiisuuf poolisoonni kun dhukaasa eegalan. Haa ta'u malee, jiraattonnis humna jabeeffatanii dura dhaabbatuu dubbatan. Wallaahi, amma haalli yaaddoo hamaa keessa jirramne. Jirattiinis warri naannoo shanii ol dhufeeti naannoo keenyatti alaabaa dhaabbatanii, sababa saniin ammallee ijoolleen teenyaas moggarraa har'a adda kutaniiti nama sadi irraa ajjeesne. Amma miila kana galgala kana sodaa guddaa keessa jirra jechuudha amma. Bakki lolli guyyaa har'aa itti geggeeffame kun aanaa Qumbii araddaa Eela Ahmad jedhamutti akka ta'e himan. Wayita poolisoonni kun tarkaanfii ajjeechaa namoota nagaa irratti raawwachuuf dhukaasa bananitti jiraattonni aanaa Qumbii walii birmachuun ofirraa ittisanii jiru. Lolli bakki inni itti ta'e karaa araddaa Eela Ahmad kana, Eela Ahmad jedhanii jechuun ganda akkasitti ganda araddaa ganda gandaa yayyaamanii, aanuma Qumbii jechuun Oromiyaa keessa isaan seenanii na jiranii, Oromiyaa keessa aanuma Qumbiiti, guduuddoo jiyaarraa gara Eela Ahmad kanaan amma. Poolisoonni kun humna dabalataa waan gara daangaa aanaa isaaniitti bobbaasaa jiranii fi jiraattonnis dahannoo qabatanii eegaaru jedhan. Amma gaa sababa saniin isaan humna addaa buusaniiti jiranii, daran alaabaa to'annaa jedhanii har'a dhimma daangaa tokkoo fi keessummaan ni dhufti jedhanii waan dhufee sin agarre ammaan dura. Amma namuu gaa bahee yeroo tan amma bosona keessa namu battala qabatee jira miila kana jechuudha. Amma haala hamaadha yeroo tanaa jechuudha. Sodaa camtu jira, sodaa sodaa. Wayita miidhaan hammeenyaa jiraattota aanaa Qumbii irratti raawwatamaa jiru kanatti haga ammaatti bulchiinsi Oromiyaa birmannaa taasiseef tokkos hin qabu jedhan. Hanga ammaa wanni godhe hin jirtu. Naannoon Oromiyaa wanni isin godhuu dandeessu hin jirtu. Makiinaan deengadda dura qabamtee makiinaa poolisii Oromiyaati. Isaan waa takka hin godhani. Qaamni kun immoo qaama akka keessaa qabu kan waan kan hundeessee oofu. Yeroo nuti injifannee moo jennee tarkaanfii fuufne qabbaneessuuf dhimma daangaatiif jedhanii horii waan jiraati malee jijjiiramni tokko waan qammaan agarre gabaabdutti ati nuti waan irraa kana jennee isaan bulchuu keessaa hin jiran isaan. Sababa poolisoonni kun hoomaa waraana biyyattiin gargaaramaniif jiraattonni aanaa Qumbii marti haalaan yaaddoo keessa seenanii jiran. Kanaafuu sodaa guddaadha. Gaa sababa kanaan amma waan eeganne yookaan waan burgamaa bu'aa hin beekne jechuudha amma. Isaan halkanii dhokataniituma nama keenya karatti eeganii, uummanni Oromoo nama bilaa baay'eedha. Horsiisee bulaadha. Bosonaa fi horii jala deemanii kanarratti gaa waan galgaa amma yeroo tanaan booda taatis hin beeknu, gaa wal qubaas hin qabnu. Taatiin keenya guddaan suuree tilfoona kanallee qabu wal quba hin qabnu. Gaa amma booda gaa oduudhaan booda oggoo odeeffannee gamana nagayaan oolanii yoo jennechi booda wal gaafanne malee wal keessa yaa'uu hin dandeenyu jechuudha yeroo tanaa. Akka namni kun himanitti, wayita adda addaatti poolisoonni meeshaa waraanaa hidhatan jiraattota nagaa adamsanii tarkaanfii ajjeechaa irratti raawwataa jiru. Wayita jiraattonni gurmaahanii ofirraa ittisanitti ammoo mootummaan jidduu seenuun jiraattota tasgabbeessaa jira. Poolisoota kana harka irra qabuun akka uummata Oromoo miidhaan taasifamaa jiraachuun ifa galaadha jedhan. Uummata Oromootiif Soomalii walitti buusuun keenya yoo har'a kaanee deemnee walitti hirmannee abbaan sosso'ee ishee itti gaafatama jedhanii kaabinoota aanaa hundaanii hasaanii immoo naannoo shanii guutuutu biyya liituu nutti bu'u jira. Ka keenya uummanni yoo uummanni dubbatee nuti maali yookaan biyya tana eegan naannoo Oromiyaati jedhan, isin maaliif warri naannoo maaliif hin dhorkine jenneeti isaan irra dhiifne, biyyattummaan nu harkaa fuudhamaa turte jechuudha, isaan irratti eenyee nuti jechuudha. Sababa kanaan amma nuti kun tarkaanfiin kun gara isaaniitiin waan fooyya'u natti fakkaatu, itti fufaa jira malee qabbaneessaati qabbaneessa nuti jechuun waan uummata taaneef namni nu gargaaru hin jiru. Horiin hin gurguramu fa'aa, horii gurgurree waan silaa firii nu barbaanne chimaayyii hogguu kana qopheessannee itti kaana, isaan mootummaadha, nuti kana wal jalaa haala akkanaatiin itti deemu jirra. Wanni qabbaneessaa jidduutti oowwisaa kana malee isaan gara isaaniitti qophiidha. Boollatan hunda qotatanii mishigii jechuudha. Akkaataa addaa kana cibaan godhatee waraanni humni guddoon qaba gaburra jirti isaanii jechuudha raddaa keenya keessa. Itti dabaluun akka namni kun jedhanitti, rakkoon daangaa lamaan irratti dhalate kun erga nagaaf tasgabbii dhabee oolee bubbulee jira. Poolisoonni kun daangaa Oromiyaa humnaan cabsanii seenuun alaabaa naannoo isaaniitti dhaabatanii jiran. Gochaa kana akka raawwatan kan isaan gargaare mootummaa federaalaa ta'ullee namni kun ibsanii jiru. Roobii kaleessaa Finfinnee kan seenan gareen dippiloomaasii Yuunaayitid Isteetii fi waajjira dhimma alaatti ammoo barreessaa itti aanaa mirga namoomaa kan ta'an Taam Malinooskiin hoogganamu kan silaa har'a waaree dura Itoophiyaa irraa ibsa kennuuf karoorfatamee ture sagantaan sun haqamuun himame. Karoorri ibsa laachuu sun maaliif akka haqame haga ammaatti wanti ifa ta'es tokkos hin jiru. Finfinneetti kan argamu imbaasiin Ameerikaas dhimma kana irratti ibsa kennuu irraa of qusachuu isaa odeeffannoon waajjira dhimma alaa Yuunaayitid Isteet irraa bahe ni mul'isa. Jilli dippiloomaasii kanaan durfamu kan gara Finfinneetti qajeele dhimma sarbamiinsa mirga namoomaa fi bulchiinsa irratti aangawoota mootummaa Itoophiyaa waliin dubbachuuf akka ta'es himamee ture. Kana malees jilli kun hawaasa siviilii fi akkasumas hoogganoota paartiilee mormituu biyyattii waliin wal arguuf akka jiran karoora qabatanii turan. Akka waajjirri dhimma alaa Yuunaayitid Isteet jedhutti jilli kun kan Itoophiyaa keessa turu haga sanbata duraati. Mata duree gadi fageenyaan of haaromsuu jedhuun waltajjii qondaalonni OPDO magaalaa Finfinnee keessatti geggeessanii turan mormiin xumuramuun himame. Keessumattuu afaan Oromoo maaliif afaan federaalaa ta'uu dhabeen mormii jabaa kaasuun beekamee jira. Bal'ina oduu kanaa akka itti dhiyaata. Guutummaa Oromiyaa keessatti erga mormiin geggeeffamee eegalee mormii kana tasgabbeessuuf jecha ijibbaanni qondaalonni OPDO hin taasifne hin jiru. Dhiheenya kanas mata duree gadi fageenyaan of haaromsuu jedhuun qondaalonni kun miseensota isaanii walitti qabuun wal qorachuu, wal qeequu fi wal hawachuun bal'inaan geggeeffamee ture. Kunis mormii Oromiyaa keessatti geggeeffamaa jiru irra aanuu fi akkasumas sirna cunqursaa wayyaanee umrii dheeressuuf akka ta'e ibsamee jira. Haa ta'u malee miseensonni OPDO kanneen quuqama saba isaanii qaban mufii fi mormii isaanii dhageessisan. Mormiin isaaniitis badii tokko malee uummanni Oromoo biyyuma isaa irratti osoo hoomaa waraana biyyattiin ajjeefamuu fi manneen hidhaatti guuramaa jiru sirna kana jala buluun rakkisaadha jedhan. Waltajjiin kun bakki itti geggeeffame magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa 10 galma giddu galeessa dargaggoota jedhamu keessatti akka ta'es beekamee jira. Mootummaan humnaan biyyattii bulchaa jiru rakkoo dhalate irraa muddamuun qondaalota OPDO kana leenjisee bobbaasaa jira. Mormii isa hudhee jiru kana tasgabbeessuuf jecha qondaalota kana bobbaasus milkiin argame hin jiru. Qondaalonni kunis ergama gubbaa irraa itti kenname haal duree tokko malee fudhatanii afaan faajjii uumaa jiran. Akkasumas turtii aangoo isaanii dheereffachuuf miseensota isaanii hawachuu itti fufan. Hirmaattota keessaa namni tokko akka nuuf himanitti namoonni waltajjii irraa qooda fudhatan marti afaan tokkoon mormii fi gaafilee garaagaraa dhiyeessaa turan. Gaafilee dhiyaatan keessaa ijoo fi bilbiltuu kan ta'e waa'ee afaan Oromooti. Afaan Oromoo maaliif afaan federaalaa ta'uu dhabeen mormii jabaa kaasuu dubbatan. Waa'ee afaan Oromoo sunis ka'ee ture. Maaliif federaala afaan federaalaa ta'uudhaaf hin qabsaa'uu dadhabdanii kun dadhabina keessan kanaaf uummanni kun jibbee uummata gowwoomsitu uummata miliyoona 40 osoo qabnu afaan keenya gadi bu'ee akkamitti afaan ittiin dubbannaallee kan jedhamutti magaalaa Finfinnee keessatti kan jedhamutti geenye kan jedhu irratti. Magaalaa Finfinnee keessatti waggoota dheeraaf manni barumsaa afaan Oromoo barsiisu tokkos jiraachuu dhabuun dadhabina qondaalota OPDO akka ta'es waltajjii kanarratti mormiin dhalatee ture jedhan. Qondaalonni OPDO kun akka isaan yaadan ta'uu dhabuu irraan kan ka'e miseensota kana hawataa turan. Haa ta'u malee ittiin milkoofnes jedhan. Akka isaan himanitti gaaffii fi mormiin biroo dhiyaatee ture dhimma miidiyaa biyyattiiti. Kunis miidiyaan harka mootummaa jiru dhugaa saba Oromoo gabaasuu dhiisee ololaa fi maqa xureessuun uummata irratti jibbiinsa oofaa jira. Haga yoom uummata dhugaa qabu kana sobuun danda'ama gaaffiin jedhu ifatti dhiyaachuu namni kun dubbatan. Sadaffaa TV Oromiyaa ni soba. Maaliif soba dabarsa? Maaliif gabaasa sobaa dabarsa? Ni soba garmalee soba. Kana irratti maaliif hin hojjenne? Uummanni keenya amma TV Oromiyaa, TV boqqolloo, TV qonnaa jedhee nama maqaa baasutti beera. Nuun akkamitti kana gochuu? Namni uummata keenya haqa barbaadu irratti akkamitti goomsitu isin as keessanii Oromoodhaaf hojjennatu jettanii akkamitti uummanni hanga kana amma isin jibbee isin xireeffate irra gahee haqa waggaa 25 booda haqa geessanii of haqa diinii of haaromsina jettu kan kana fakkaatan irratti kan ta'edha. Wayita miseensonni OPDO kun qondaalota isaanii gaafilee adda addaa fi mormiidhaan bokosan kanatti deebiin isaaniif kenname jira gaaffii jedhuuf namni kun yoo deebisan. Hin amananiiru hunduma isaan fudhanne sirriidha jedhu. Waa'ee TV Oromiyaan soba illee dhugumadha. Kanas hundumaa ammoo wantoota amma kaasiftan hunduma isaan fudhataniiru akka sirrii ta'e. Garuu sirrii hidhattanii fudhattanii ta'edha. Namni miseensa OPDO keessaa sirrii hidhattanii fudhattanii garuu Hulluq baataniitu hooggantoota TPLF afaan baasanii hin dubbattan isin deebisanii ammas jechuudha. Kana dubbachuudhaaf ammas akkamitti namanna? Dhuguma sirriidha jettan kana sirreessuudhaaf hammam namanna? Mee waluma ta'e wal ilaallaa. Namichi miseensuma OPDOti, innis OPDOmadha. Isinis hooggantootuma OPDOti. Dhuguma TPLF hooggantoota TPLF bira dhaabbatanii dubartoota keessaa ta'e hunduma isaa irratti deebii dhuguma hatattamaa yeroo dhiyootti uummata kennu taanaan uummata Oromoo kana garaa gahuu dandeessu jennee yaadna, garuu hin gootanii. Kanaaf uummanni si jijjiira. Mootummaan wayyaanee akkuma amala isaa uummata Oromoo waliin dhahee turtii aangoo isaa dheereffachuuf yaalus milkii malee hafaa akka jirus hirmaataa waltajjii kanaa nuuf himanii jiru. Waltajjiin kun miseensota OPDO 3000 ol kan hirmaachise ta'uu nuuf himanii, hedduun isaanii yaada wal fakkaataa fi jibbiinsa sirna cunqursaa kanarraa qaban ifatti mormiin dhiyeeffatanii turan. Akka namni kun himanitti, osoo uummanni Oromoo duuchaa lafarraa dhumaa jiruu fi manneen hidhaatti ugguramaa jiru kanatti qondaalonni OPDO ija isaanii haqatanii ergama wayyaanee bakkaan ga'uu qofarratti bobba'aniiru jedhan. Inni kun abdii kutannaa fi uummata Oromoo irraa sodaa qabaachuu kan agarsiisudha. Wayita raayyaan ittisa biyyaa murna dhalattoota wayyaaneetiin durfamu manneen uummata Oromoo seenanii kan fedhan ajjeesuu, hidhuu fi reebaa jiran kanatti OPDOn aantummaa saba isaanii dhiisanii ergaa qofaaf socho'uun fudhataman qabus jedhan. Mormiin biroo qondaalota kana mudate dhimma buufata dirree xiyyaraa magaalaa Dambidoollooti jedhan. Buufanni dirree xiyyaraa magaalaa Maqalee haala baramee ta'een ijaaramee tajaajila wayitaa kennaa jirutti kan magaalaa Dambidolloo ammoo fakkeessuudhaan malee dhuguma uummata Oromootiif yaadamee miti jedhan. Mormiin haalaan jabaa ta'e kun wayitaa qondaalota kana mudatetti qondaalonnis qalbii miseensotaa hawatuuf jecha ceephoo dhiyaate ni fudhanna jedhan. Miseensonni garuu ceephoo sobaaf dhiyaate kana fudhatama dhabsiisanii jiru. Uummata Oromoo sobuun yeroon isaa darbee jira jechuun waltajjiin mata duree gadi fageenyaan of haaromsuu jedhu kan magaalaa Finfinneetti geggeeffamee ture mormiidhaan goolabamuu isaa namni kun nuuf himanii jiru. Yuunivarsiitii Wallaggaa irraa barsiisota 9 ukkaanfaman keessaa Dooktar Filee Jaalataa fi Dooktar Guddataa Abdiisaa bakka buuteen isaanii akka hin beekamne barattoonni OMN itti himan. Itichaa Guddataa gabaasa qaba. Yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti sochii warraaqsa saba Oromoo waliin wal qabatee hidhaan akkaan jabaachuun himame. Erga mormiin mooraa kana keessatti eegalee adeemsi baruuf barsiisuus sirnaan itti fufaa akka hin jirre maddeen keenya OMN itti himaniiru. Barsiisotaa fi barattoonni hedduun hidhamus barataan Yuunivarsiitii Wallaggaa kampaasii Naqqamtee himee jira. Barsiisota hidhamanii bakka buuteen isaanii hin beekamne keessaa Dooktar Filee Jaalataa fi Dooktar Guddataa Abdiisaa isaan muraasas jedhee jira. Akkuma beekamu qaba, Yuunivarsiitiin Wallaggaa guyyaa guyyaatti barataadhaa fi barsiisaa ishee dhabaa jirti. Eeggadda Dooktar Fiilee Jaalataa kan jedhamanii dipaartimentii muummee afaan Oromoo irraa qabamanii amma iddoo isaan bu'an beekamaa miti. Akkasuma Dooktar Guddataa Abdiisaa kan jedhamanii qabamanii iddoo isaan bu'an beekamaa miti. Barattoonni mooraa kanaa hedduun manneen hidhaa keessatti dararamaa jiraachuu isaanii kan nuuf hime barataan kun, barattoota hedduu waajjiraalee buufata poolisii magaalaa Naqqamteetti hidhamanii jiran keessaa barattoota 8 guyyaa boolii gara mana hidhaa Maakelaawwiitti dabarsuuf waan jiraniif uffata isaanii fidaa fi nu jedhanii jiru jedha. Kanneen amma Maakalaawwii deemuutiin jedhan kan hin qabatamaatti beeku nama 8. Baqqalaa hin dhaabu kan jedhamu kooperaatiiviidha. Kooperaatiiv manaajimentii barata. Akkasuma Biraanuu Tuujubaa faadaamii yookiin adiministireetiiviidha. Yookaan Fariisaa innis faadaamiidha. Adiministireetiivii koominikeeshinii jechuudha. Haayiluu Tashoomee kan jedhamu immoo inni immoo manaajimentii waggaa 2ffaadha. Darbee Guutaa Margaatii manaajimentii waggaa 2ffaadha. Seeraaj kan jedhamu immoo siviil injiinaringii waggaa 4ffaadha. Gooshuu kan jedhamu akkaawuntingii waggaa 2ffaadha. Ijoolleen kun torban sadii hidhamanii jiru waajjira poolisii duwwaa 7 keessatti dubbataa ture. Ijoollee irraas birrii walitti qabnee gargaaraa turre. Amma har'a garuu seentanii ilaaluun hin danda'amu, wayyaa isaanii duwwaa fiddanii fi gara Maakalaawwii deemuutti jedhanii jiru. Loltoonni mooraa kana keessa qubatanii jiranii nageenyaa fi tasgabbii mooraa kana dhorkuu bira darbanii barattoota gara mana hidhaatti guuruudhaan barnoota isaanii irratti akka hin fuulleffanne taasisaa jiraachuus barataan Yuunivarsiitii Wallaggaa kampaasii Naqqamtee kun OMN itti himee jira. Miseensota paarlaamaa gamtaa Awurooppaa keessaa tokko kan ta'an namni Maartin Iskaalees jedhaman hidhamuu Dooktor Maraaraa Guddinaa ilaalchisee pireezidaantii Itoophiyaa Dooktor Mulaatuu Tashoomaaf xalayaa barreessan. Xalayaan kun kan barreeffame guyyaa kaleessaa yoo ta'u, sababni Dooktor Maraaraan itti hidhamaniif haga ammaatti wanti ifa ta'e hin jiru. Garuu yaadni shororkeessitootaan wal qunnaman jedhamu sirrii miti. Yoo mootummaan Itoophiyaa sababa hidhamuu Dooktor Maraaraa kana ifa hin taasifne qoqqobbiin biyyattii irratti dhufuu ni mala yaadni jedhus dubbatamaa jira. Namoonni 400 godina Arsii dhiyaa aanaa Arsii Nageellee irraa qabamanii gara mooraa leenjii waraanaa Xoollaayitti yoo fudhataman, kanneen dhukkubsatan ammoo achuma mana hidhaa aanaa san keessatti hafuun himame. Guutuun gabaasa kanaa akka itti dhiyaata. Dhumati ayyaana Irreechaa ilaalchisuun magaalaa Arsii Nageellee irratti erga mormiin seena qabeessaa geggeeffame kaasee ammas haalli jiru daran yaaddessaadha. Namoonni hundi manneen isaanii keessaa qabamanii hidhamaa jiran. Haga ammaatti namoonni 400 gahan mooraa leenjii waraana Xoollaayitti yoo hidhaman, kanneen hafan ammoo achuma buufata waajjira poolisii aanaa Arsii Nageelleetti hidhamuu jiraattonni OMN itti himan. Gara nama 40ti guyyaa san ta'edha. Nageelle marratti Nageelletti waajjira magaalaa aanaa irratti hidhamanii turanii. Waliigalatti ammoo namoonni hidhamanii Xollaa hin jiranuu gara nama 400ti. Namoota mooraa leenjii waraana Xoollaayitti hidhaman keessaa haga ammaatti kan gadi lakkifamee jiru jedhan. Achitti ammoo sarbamiinsi mirga namoomaa isaan mudataa akka jirus dubbatan. Namni tokkollee kabaheeru hin jiru. Namoonni asitti fakkeenyaaf sukkaara, dhibee sukkaaraa kan qaban, ka Gabii jedhamee, amma gurbichi tokko yoo fudhanne akka fakkeenyaatti Gabii Aadamii jedhamee hidhamee, dhibee sukkaaraa waan qabuuf isa asitti hambisanii kuwwa haga ammaa achuma jira, hin baane, namni tokkollee achirraa akka deebi'u hin jiru. Namoonni kun marti mormii kana dura achitti geggeeffamee ture irraa qooda fudhataniirtu jechuun haa hidhaman malee yakki isaan uuman tokkos hin jiru jedhan. Sababa isaanii sababa Oromoo ta'anii miidhaa biraan qabanii hiriira nagaa baatanii guyyaa ribshaan san keessatti hirmaatanii akka jedhu malee badii tokkollee hin qabanii, ijoollee nagaati, ijoollee miskiina lafuma buuranidha. Ammas loltoonni gamasitti bobbaafaman kun namoota reebuu fi halkan manneen cabsanii itti seenuun gara mana hidhaatti guuraa jiraachuun akkuma itti fufetti jira. Loltoonni hedduutu jiranii haa jiraatanii, haga duraa san mara hin gaane malee. Haa ta'u ammoo guyyaa tokko fakkeenya waan nama ajaa'ibsiisu, haadha daa'ima ji'a 2 irraa haadha fuudhaniiti asuma gara majaa kana hidhuuf deemanii kanii deemanii abbaa warraa ishee arginaan ishii gadhiisanii namoota hedduumanii caccabsanii gara mana hidhaatti guuraa turan. Ammas halkan dhaabatee hin jiru, halkan keessatti namni tokko lama guyyaa keessatti hidhamaa hima oola jechuudha. Jiraattonis diddaa agarsiisaa jiran irraa duubatti deebi'aa akka hin jirre himanii, keessumattuu qondaalota aanichaa kanaan dura miidhaa dhaqqabsiisan balaaleffataa jiran. Guyyaa tokko walgahii gimgamaa jedhamee magaalaa irratti taa'amee tureen, ammaan booda mee namoonni waa'ee keenya qaaqan iddoo adda addaatitti ijoolleen teenya kadhumate baay'ee isa quba itti qabanii jechuudha, isin nu afoollee ka'a, isin nu biraa deemaa jedhanii warra hooggantootaati. Hooggantoonni sunniin kan yoo san isaan leenjisaa turan warroota uummata asitti ficcisiisaa ture keessaa isaan tokko, akka fakkeenyaatti yoo maqaa isin dha'e tokko, Waarisoo Waayyisoo jedhanii nama kantiibaa magaalaa Arsii Nageelleeti. Waarisoo Waayyisoo suni gurbicha mataa lakkuu wayitii baay'ee uummata keenya dararee, uummata keenya fixaa fixaati ajjeesisaa, nama hedduu sababaa isaatiif du'e kafarramee guyyaa sana akka uummanni kun du'u taasise tokko isa. Isa fa'aa nu afoo ka'ii badii sababaa keenyaaf namni kunniin hundinuu kadhumatee fi ijoollee dhumatte faana hiriiruu qabna malee ijoollee dhumatte nu oduu qanii san faana hiriiree jiraanne kun hundi hin galuu, ijoollee akkana ficcisiiftee jedhanii baay'ee itti dallananii karaa dallansuutti hin qaaqaa turan walgahii guyyaa sanii irratti. Baay'ee waan namatti tolu, hojjettoonni hedduu akkasitti dubbatan ni jiranii. Waltajjiilee qondaalonni aanichaa waamuun uummata hawataa turan irrattis mormiin isaan mudatee jira. Namoota mormii dhageessisan keessaa hojjettoonni mootummaatis ni jiru jedhan. Haa ta'u malee rakkoo saba isaanii waan morman qofaaf isaanis hidhamaa akka jiran namni kun dubbatan. Akkasuma deebi'ee dabalata ammoo gurbicha tokko mandiisa godinaa fi Hamdaa jedhama maqaan isaa, asiin dura barsiisaa ture. Kootu jedhaniituma sababa walgahii irratti inni waan dubbii ijoo dubbateen sababa saniif walgahii irraa waamaniiti hidhanii gurbicha sanillee. Akka jecha nama kanaatti yeroo gara yerootti roorroo fi dararamiinsa ammeenyaa loltoota agaaziitiin uummata mudataa jira. Bahanii galuunis hedduu rakkiseera jedhan. Irra jireessaan dargaggoonni adamsamanii mana hidhaatti guuramaa jiran. Manguddoonnis biyyumatti dhalatan keessatti loltoota kanaan kabajaan isaan irraa mulqamaa jira. Waliigalatti wanti aanaa isaanii mudataa jiru akka seenaa biyyattiitti adda ta'ee mul'ateera jedhan. Rakkoo fi gidiraa jiraattota mudataaru kanaaf qaamni birmatuuf dhaabamuun ammoo daran akka rakkoon kun cimu taasiseera jechuun ibsanii jiru. Pireezidaantiin Gaambiyaa Yaayyaa Jaamee filannoo pireezidaantummaa biyyattii keessatti geggeeffame hinjifatamanis aangoo gadi lakkisuu jechuun didan. Ergaa pireezidaantii Yaayyaan aangoo gadi lakkisuu didanii qoqqobbiin isaan irraa kaayamuu ni mala jechuun dhaabbata mootummoota gamtoomanitti bakka bu'aan naannoo sanaa Muhammad Ibni Chaambaas BBCtti himan. Itichaa Guddataa waan qindeesse qaba. Filannoon pirezidaantummaa biyyittii keessatti osoo hin gaggeeffamin dursanii yoo filannoo kana injifatan aangoo isaanii karaa nagaan gadi lakkisuuf qophii ta'uu isaanii ibsa gaazexeessitootaaf kennaniin himaa akka turan ni yaadatama. Filannoo dursanii akkasitti dubbachaa kan turani pirezidaantiin Gaambiyaa Yaayyaa Jaamee amma garuu bu'aan filannoo beeksifamnaan morkataa isaaniin injifatamuu beekanis aangoo karaa nagaan gadi lakkisuun rakkoo isaaniitti taanaan nageenyi biyya isaanii akka boora'uuf carraa saaqaa jiru jechuun BBC'n gabaasee jira. Yaayyaan aangoo gadi lakkisuuf qophii ta'uu dhiisuun isaanii waan hedduu isaan yaaddesseef qondaaltonni biyyoota ollaa torbeema kana dhimmichaaf fala kennuuf bifa jaarsummaan deemanis qondaaltota kanneen dhaga'uuf qophii akka hin taane Yaayyaa Jaamee dubbataniiru. Qondaaltonni biyyoota ollaa bifa jaarsummaan yookiin immoo isaan amansiisuuf deemanis kanneen akka Naajeeriyaa, Gaanaa, Laabeeriyaa, Siraaliyoon irraa ta'anis pirezidaantiin kun yaada isaanii fudhachuu diduun immoo hedduu isaan dhiphisuus Rooyitersiif beeksisanii jiru. Gochaan pirezidaantiin kun waggaa 22 aangoo irra turuudhaan amma gadi lakkisuun aangoo uummanni itti laate akka dhaala mana abbaa isaanii itti ilaaluun immoo nageenya Afrikaa lixaa booressuu ni mala jechuun yaaddoo waan qabuuf dhaabbanni mootummoota gamtoomanis yaada jaarsummaa biyyoota Afrikaa lixaa kanneen bu'uura godhachuun akka akeekkachiisa kana baase BBC'n gabaasa isaatiin ibsee jira. Haaluma wal fakkaatuun barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Baankii Muunis ta'e biyyi USA namni kun akka aangoo isaanii gadi lakkisaniif gama isaaniitiin gaafatanii jiru. Humnoonni loltoota biyyittii komishinii filannoo qabatanii jiranis akka iddoo kana gadi lakkisaniif dabaluun waamicha dhiyeessuu isaanii BBC'n ibsee jira. Pirezidaant Yaayyaan amajji 19 fuuldura keenyaatti aangoo isaanii gadi lakkisuun osoo irra jiraatu dursanii of kora deemsaatti jiran kanarraa of qusachuu qabu jechuun bakka bu'aan mootummoota gamtoomanii naannoo kana irra deebi'uun akeekkachiisuun waamicha dhiyeessee fi jira. Yaayyaan jechaatti kan jiran sagaleen filannoo kun hatameera. Kompiitarri isaaniis vaayirasiidhaan faalameera jechaadha kan jirani. Haa ta'u malee itti gaafatamaa komishinii filannoo biyyattii kan ta'an Aliyu Muammar gama isaaniitiin pirezidaantiin kun callisanii falmii dhiyeessaatti jiru malee kana booda bu'aa filannoo irratti sirreeffamni addaa taasifamu akka hin jirree fi morkataa isaanii kan ta'an Miister Baaroo filannicha injifatanii jiru jechuun BBC'f himaniiru. Filannoo pirezidaantummaa Gaambiyaa kana kan mo'atan gara fuulduraatti biyyattii bulchuuf kan jiran Miister Baaroo yommuu ta'an lakki filannoon kun irra deebi'amee ilaalamuu qaba jechaatti kan jiran immoo biyyattii waggoota 22f bulchaa kan turan amma immoo aangoo gadi lakkisuun kan hedduu isaaniitti ulfaate Yaayyaa Jaameeti. Maddi odeeffannoo keenyaa BBC fi Reuters. Egaan daawwattoota keenyaa oduun ammaaf qabnu kanumaa gama kiyyaan turtii gaarii. Warri OMN'n karaa bilbilaatiin hordoftan lakkoofsi kanaan dura ittiin hordofaa turtan jijjiiramuusaa isin beeksifna. Haaluma kanaan lakkoofsoomni haaromni tolaan OMN ittiin dhageeffachuu dandeessan kanneen Yuunaayitid Isteet keessa jiraattan 641 552 5055, Yuunaayitid Kingdom 03 30 332 63 33, Jarmanii 511 8 090 40 47, Norway 21 95 32 08, Sweden 08 403 031 94, Itaalii 06 899 730 19, South Africa yookaan Afrikaa Kibbaa 271 210 03 057, Awustiraaliyaa 02 80 72 51 70 irratti nu dhageeffachuu dandeettan. Biyyoota birootiif lakkoofsa haaraa akkuma baafneen isin beeksifna. Galatoomaa OMN. Dhiheenya kanas mata duree gadi fageenyaan of haaromsuu jedhuun qondaalonni kun miseensota isaanii walitti qabuun wal qorachuu, wal qeequu fi wal hawachuun bal'inaan geggeeffamee ture. Kunis mormii Oromiyaa keessatti geggeeffamaa jirurra aanuu fi akkasumas sirna cunqursaa wayyaanee umrii dheeressuuf akka ta'e ibsamee jira. Haa ta'u malee miseensonni OPDO kanneen quuqama saba isaanii qaban mufii fi mormii isaanii dhageessisan. Mormiin isaaniitis badii tokko malee uummanni Oromoo biyyuma isaa irratti osoo hoomaa waraana biyyattiin ajjeefamuu fi manneen hidhaatti guuramaa jiru sirna kana jala buluun rakkisaadha jedhan. Waltajjiin kun bakki itti geggeeffame magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa 10 galma giddu galeessa dargaggoota jedhamu keessatti akka ta'es beekamee jira. Mootummaan humnaan biyyattii bulchaa jiru rakkoo dhalate irraa muddamuun qondaalota OPDO kana leenjisee bobbaasaa jira. Mormii isa hudhee jiru kana tasgabbeessuuf jecha qondaalota kana bobbaasus milkiin argame hin jiru. Qondaalonni kunis ergama gubbaa irraa itti kenname haal duree tokko malee fudhatanii afaan faajjii uumaa jiran. Akkasumas turtii aangoo isaanii dheereffachuuf miseensota isaanii hawachuu itti fufan. Hirmaattota keessaa namni tokko akka nuuf himanitti namoonni waltajjii irraa qooda fudhatan marti afaan tokkoon mormii fi gaafilee garaagaraa dhiyeessaa turan. Gaafilee dhiyaatan keessaa ijoo fi bilbiltuu kan ta'e waa'ee afaan Oromooti. Afaan Oromoo maaliif afaan federaalaa ta'uu dhabeen mormii jabaa kaasuu dubbatan. Waa'ee afaan Oromoo sunis ka'ee ture. Maaliif federaala afaan federaalaa ta'uudhaaf hin qabsaa'uu dadhabdanii kun dadhabina keessan kanaaf uummanni kun jibbee uummata gowwoomsitu uummata miliyoona 40 osoo qabnu afaan keenya gadi bu'ee akkamitti afaan ittiin dubbannaallee kan jedhamnutti magaalaa Finfinnee keessatti kan jedhamnutti geenye kan jedhu irratti. Magaalaa Finfinnee keessatti waggoota dheeraaf manni barumsaa afaan Oromoo barsiisu tokkos jiraachuu dhabuun dadhabina qondaalota OPDO akka ta'es waltajjii kanarratti mormiin dhalatee ture jedhan. Qondaalonni OPDO kun akka isaan yaadan ta'uu dhabuu irraan kan ka'e miseensota kana hawataa turan. Haa ta'u malee ittiin milkoofnes jedhan. Akka isaan himanitti gaaffii fi mormiin biroo dhiyaatee ture dhimma miidiyaa biyyattiiti. Kunis miidiyaan harka mootummaa jiru dhugaa saba Oromoo gabaasuu dhiisee ololaa fi maqa xureessuun uummata irratti jibbiinsa oofaa jira. Haga yoom uummata dhugaa qabu kana sobuun danda'ama gaaffiin jedhu ifatti dhiyaachuu namni kun dubbatan. Sadaffaa TV Oromiyaa ni soba. Maaliif soba dabarsa? Maaliif gabaasa sobaa dabarsa? Ni soba jarmanii soba. Kana irratti maaliif hin hojjenne? Uummanni keenya amma TV Oromiyaa, TV boqqolloo, TV qonnaa jedhee nama maqaa baasutti beera. Nuun akkamitti kana akkamitti kana guutu? Namni uummata keenya haqa barbaadu irratti akkamitti goomsitu isin as keessanii Oromoodhaaf hojjennatu jettanii akkamitti uummanni hanga kana amma isin jibbee isin xireeffate irra gahee haqa waggaa 25 booda haqa geessanii of haqa diinii of haaromsina jettu kan kana fakkaatan irratti kan ta'edha. Wayita miseensonni OPDO kun qondaalota isaanii gaafilee adda addaa fi mormiidhaan bokosan kanatti deebiin isaaniif kenname jira gaaffii jedhuuf namni kun yoo deebisan. Hin amananiiru hunduma isaan fudhanne sirriidha jedhu. Waa'ee TV Oromiyaan soba illee dhugumadha. Kanas hundumaa ammoo wantoota amma kaasiftan hunduma isaan fudhatanii akka sirrii ta'e. Garuu sirrii hidhattanii fudhattanii ture amma miseensa OPDO keessaa sirrii hidhattanii fudhattanii garuu fuuldura baataniitu hooggantoota TPLFitti afaan baasanii hin dubbattanii isin deebisanii ammas jechuudha. Kana dubbachuudhaaf ammas akkamitti isin amannaa? Daawwattoota keenyaa kabajamoo akkam jirtan oduu qabannee dhiyaannee jirra. Poolisoonni Liyyuu Hayilee guyyaa har'aa jiraattota godina Harargee Bahaa aanaa Qumbii irratti lola geggeessuuf wayitaa yaalaa turanitti jiraattonni gootummaa jabaadhaan ofirraa ittisuun himame. Salphinni hammeenyaa poolisoota kana waan mudateef humna dabalataa gara daangaa aanaa Qumbiitti fe'aa jiraachuu jiraattonni OMN itti himan. Bal'inni oduu kanaa akka itti dhiyaata. Wayita garagaraatti poolisoonni Liyyuu Hayilee mootummaa Itiyoophiyaan gargaaramuun jiraattota godina Harargee Bahaa aanaa Qumbii irratti miidhaa dhaqqabsiisaa turuun kan yaadatamudha. Akka jiraataan aanichaa tokko jedhanitti guyyaa har'aa muddee 15 bara 2016ttis akkuma baratan namoota nagaarraan miidhaa dhaqqabsiisuuf poolisoonni kun dhukaasa eegalan. Haa ta'u malee jiraattonnis humna jabeeffatanii dura dhaabbatuu dubbatan. Wallaahi amma haalli yaaddoo hamaa keessa jirrannu jirattiinis warri naannoo shanii ol dhufeetii naannoo Naannoo keenyatti alaabaa dhaabbatanii sababa saniin ammallee ijoolleen keenyaas moggarraa har'a dafa kutaniiti nama sadi irraa ajjeesne. Amma miila kana galgala kana sodaa guddaa keessa jirra jechuudha ammaa. Bakki lolli guyyaa har'aa itti geggeeffame kun aanaa Qumbii Araddaa Eela Ahmad jedhamutti akka ta'e himan. Wayita poolisoonni kun tarkaanfii ajjeechaa namoota nagaa irratti raawwachuuf dhukaasaa bananitti jiraattonni aanaa Qumbii walii birmachuun ofirraa ittisanii jiru. Lolli bakki inni itti ta'e karaa araddaa Eela Ahmad kana Eela Ahmad jedhanii jechuun ganda akkasitti ganda araddaa ganda gandaa yayyaamanii aanuma Qumbii jechuun Oromiyaa keessa isaan seenanii na jiranii Oromiyaa keessa aanuma Qumbiiti guduuddoo jiyaarraa gara Eela Ahmad kanaan amma. Poolisoonni kun humna dabalataa waan gara daangaa aanaa isaaniitti bobbaasaa jiranii fi jiraattonnis dahannoo qabatanii eegaaru jedhan. Amma gaa sababa saniin isaan humna addaa buusaniiti jiranii daran alaabaa to'annaa jedhanii har'a dhimma daangaa tokkoo fi keessummaan ni dhufti jedhanii waan dhufee sin agarre ammaan dura amma namuu gaa bahee yeroo tan amma bosona keessa namu battala qabatee jira miila kana jechuudha. Amma haala hamaadha yeroo tanaa jechuudha. Sodaa camtu jira sodaa sodaa. Wayita miidhaan hammeenyaa jiraattota aanaa Qumbii irratti raawwatamaa jiru kanatti haga ammaatti bulchiinsi Oromiyaa birmannaa taasiseef tokkos hin qabu jedhan. Hanga ammaa wanni godhe hin jirtu. Naannoon Oromiyaa wanni isin godhuu dandeessu hin jirtu. Makiinaan deengadda dura qabamtee makiinaa poolisii Oromiyaati. Isaan waa takka hin godhani. Qaamni kun immoo qaama akka keessaa qabu kan waan kan hundeessee oofu. Yeroo nuti injifannee moo jennee tarkaanfisuuf qabbaneessuuf dhimma daangaatiif jedhanii horii waan jiraati. Malee jijjiiramni tokko waan qammaan agarre gabaabdutti nuti waan irraa kana jennee isaan bulchu keessaa hin jiran isaan. Sababa poolisoonni kun hoomaa waraana biyyattiin gargaaramaniif jiraattonni aanaa Qumbii marti haalaan yaaddoo keessa seenanii jiran. Kanaafuu sodaa guddaadha. Sababa kanaan ammoo waan eegannu yookaan waan burgamaa bu'aa hin beekne jechuudha. Amma isaan halkanii dhokataniituma nama keenya haratti eeganii uummanni Oromoo nama sirriidha jettan kana sirreessuudhaaf hammam namanna. Mee waluma teenyee wal ilaallaa. Namni miseensuma OPDOti, innis OPDOmadha. Isinis hooggantootuma OPDOti. Dhuguma TPLF hooggantoota TPLF bira dhaabbatanii dubartoota keessaa ta'e hunduma isaa irratti deebii dhuma hatattamaa yeroo dhiyootti uummata kennitu taanaan uummata Oromoo kana garaa gahuu dandeessu jennee yaadna. Garuu hin gootanii. Kanaaf uummanni si jijjiira. Mootummaan wayyaanee akkuma amala isaa uummata Oromoo waliin dhahee turtii aangoo isaa dheereffachuuf yaalus milkii malee hafaa akka jirus hirmaataa waltajjii kanaa nuuf himanii jiru. Waltajjiin kun miseensota OPDO 3000 ol kan hirmaachise ta'uu nuuf himanii hedduun isaanii yaada wal fakkaataa fi jibbiinsa sirna cunqursaa kanarraa qaban ifatti mormiin dhiyeeffatanii turan. Akka namni kun himanitti osoo uummanni Oromoo duuchaa lafarraa dhumaa jiruu fi manneen hidhaatti ugguramaa jiru kanatti qondaalonni OPDO ija isaanii haqatanii ergama wayyaanee bakkaan ga'uu qofarratti bobba'aniiru jedhan. Inni kun abdii kutannaa fi uummata Oromoo irraa sodaa qabaachuu kan agarsiisudha. Wayita raayyaan ittisa biyyaa murna dhalattoota wayyaaneetiin durfamu manneen uummata Oromoo seenanii kan fedhan ajjeesuu, hidhuu fi reebaa jiran kanatti OPDO'n aantummaa saba isaanii dhiisanii ergaa qofaaf socho'uun fudhataman qabus jedhan. Mormiin biroo qondaalota kana mudate dhimma buufata dirree xiyyaraa magaalaa Dambidoollooti jedhan. Buufanni dirree xiyyaraa magaalaa Maqalee haala baramee ta'een ijaaramee tajaajila wayitaa kennaa jirutti kan magaalaa Dambidolloo ammoo fakkeessuudhaan malee dhuguma uummata Oromootiif yaadamee miti jedhan. Mormiin haalaan jabaa ta'e kun wayitaa qondaalota kana mudatetti qondaalonnis qalbii miseensotaa hawatuuf jecha ceephoo dhiyaate ni fudhanna jedhan. Miseensonni garuu ceephoo sobaaf dhiyaate kana fudhatama dhabsiisanii jiru. Uummata Oromoo sobuun yeroon isaa darbee jira jechuun waltajjiin mata duree gadi fageenyaan of haaromsuu jedhu kan magaalaa Finfinneetti geggeeffamee ture mormiidhaan goolabamuu isaa namni kun nuuf himanii jiru. Yuunivarsiitii Wallaggaa irraa barsiisota 9 ukkaanfaman keessaa Dooktar Filee Jaalataa fi Dooktar Guddataa Abdiisaa bakka buuteen isaanii akka hin beekamne barattoonni OMN itti himan. Itichaa Guddataa gabaasa qaba. Yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti sochii warraaqsa saba Oromoo waliin wal qabatee hidhaan akkaan jabaachuun himame. Erga mormiin mooraa kana keessatti eegalee adeemsi baruuf barsiisuus sirnaan itti fufaa akka hin jirre maddeen keenya OMN itti himaniiru. Barsiisotaa fi barattoonni hedduun hidhamus barataan Yuunivarsiitii Wallaggaa kampaasii Naqqamtee himee jira. Barsiisota hidhamanii bakka buuteen isaanii hin beekamne keessaa Dooktar Filee Jaalataa fi Dooktar Guddataa Abdiisaa isaan muraasas jedhee jira. Akkuma beekamu qaba yuunivarsiitiin Wallaggaa guyyaa guyyaatti barataadhaa fi barsiisaa ishee dhabaa jirti. Eeggadda Dooktar Fiilee Fiilee Jaallataa kan jedhamanii paartii muummee afaan Oromoo irraa qabamanii amma iddoo isaan bu'an beekamaa miti. Akkasuma Dooktar Guddataa Abdiisaa kan jedhamanii qabamanii iddoo isaan bu'an beekamaa miti. Barattoonni mooraa kanaa hedduun manneen hidhaa keessatti dararamaa jiraachuu isaanii kan nuuf hime barataan kun barattoota hedduu waajjiraalee buufata poolisii magaalaa Naqqamteetti hidhamanii jiran keessaa barattoota 8 guyyaa boolii gara mana hidhaa Maakelaawwiitti dabarsuuf waan jiraniif uffata isaanii fidaa fi nu jedhanii jiru jedha. Kanneen amma Maakelaawwii deemuutiin jedhan kan hin qabatamaatti beeku nama 8 Baqqalaa hin dhaabu kan jedhamu kooperaatiiviidha. Kooperaatiiv maanaajmentii barata. Akkasuma Biraanuu Tuujubaa Faadaamii yookiin adiministireetiiviidha. Yookaan Fariisaa innis Faadaamiidha. Adiministireetiivii koominikeeshinii jechuudha. Haayiluu Tashoomee kan jedhamu immoo inni immoo maanaajmentii waggaa 2ffaadha. Darbee Guutaa Margaatii maanaajmentii waggaa 2ffaadha. Seeraaj kan jedhamu immoo siviil injiinaringii waggaa 4ffaadha. Gooshuu kan jedhamu akkaawuntingii waggaa 2ffaadha. Ijoolleen kun torban 3 hidhamanii jiru waajjira poolisii duwwaa 7 keessatti dubbataa ture. Ijoollee irraas birrii walitti qabnee gargaaraa turre. Amma har'a garuu seentanii ilaaluun hin danda'amu. Wayyaa isaanii duwwaa fiddanii fi gara Maakelaawwii deemuutti jiranii jiru. Loltoonni mooraa kana keessa qubatanii jiranii nageenyaa fi tasgabbii mooraa kana dhorkuu bira darbanii barattoota gara mana hidhaatti guuruudhaan barnoota isaanii irratti akka hin fuulleffanne taasisaa jiraachuus barataan yuunivarsiitii Wallaggaa kampaasii Naqqamtee kun OMN'tti himee jira. Miseensota paarlaamaa gamtaa Awurooppaa keessaa tokko kan ta'an namni Maartin Iskaalees jedhaman hidhamuu Dooktor Mararaa Guddinaa ilaalchisee pireezidaantii Itoophiyaa Dooktor Mulaatuu Tashoomaaf xalayaa barreessan. Xalayaan kun kan barreeffame guyyaa kaleessaa yoo ta'u sababni Dooktor Mararaan itti hidhamaniif haga ammaatti wanti ifa ta'e hin jiru. Garuu yaadni shororkeessitootaan wal qunnaman jedhamu sirrii miti. Yoo mootummaan Itoophiyaa sababa hidhamuu Dooktor Mararaa kana ifa hin taasifne qoqqobbiin biyyattii irratti dhufuu ni mala yaadni jedhus dubbatamaa jira. Namoonni 400 godina Arsii dhiyaa aanaa Arsii Nageellee irraa qabamanii gara mooraa leenjii waraanaa Xoollaayitti yoo fudhataman kanneen dhukkubsatan ammoo achuma mana hidhaa aanaa san keessatti hafuun himame. Guutuun gabaasa kanaa akka itti dhiyaata. Dhumati ayyaana Irreechaa ilaalchisuun magaalaa Arsii Nageellee irratti erga mormiin seena qabeessaa geggeeffame kaasee ammas haalli jiru daran yaaddessaadha. Namoonni hundi manneen isaanii keessaa qabamanii hidhamaa jiran. Haga ammaatti namoonni 400 gahan mooraa leenjii waraana Xoollaayitti yoo hidhaman kanneen hafan ammoo achuma buufata waajjira poolisii aanaa Arsii Nageelleetti hidhamuu jiraattonni OMN itti himan. Gara nama 40 guyyaa san ta'edha. Nageelle marratti nageelletti waajjira magaalaa aanaa irratti hidhamanii turanii. Waliigalatti ammoo namoonni hidhamanii Xollaa hin jiranuu gara nama 400. Namoota mooraa leenjii waraana Xollaayitti hidhaman keessaa haga ammaatti kan gadi lakkifamee hin jiru jedhan. Achitti ammoo sarbamiinsi mirga namoomaa isaan mudataa akka jirus dubbatan. Namni tokkollee qabateeru hin jiru. Namoonni asitti fakkeenyaaf sukkaara dhibee sukkaaraa kan qaban ka gabii jedhamee amma gurbichi tokko yoo fudhannee akka fakkeenyaatti gabii aadamii jedhamee hidhamee dhibee sukkaaraa waan qabuuf isa asitti hambisanii kuwwa haga ammaa achuma jira hin baane namni tokkollee achirraa akka deebi'u hin jiru. Namoonni kun martii mormii kana dura achitti geggeeffamee ture irraa qooda fudhataniirtu jechuun haa hidhaman malee yakki isaa uuman tokkos hin jiru jedhan. Sababa isaanii sababa Oromoo ta'anii miidhaa biraan qabanii hiriira nagaa baasanii guyyaa ribshaan san keessatti hirmaatanii akka jedhu malee badii tokkollee hin qabanii ijoollee nagaati ijoollee miskiina lafuma guuranidha. Ammas loltoonni gamasitti bobbaafaman kun namoota reebuu fi halkan manneen cabsanii itti seenuun gara mana hidhaatti guuraa jiraachuun akkuma itti fufetti jira. Loltoonni hedduutu jiranii haa jiraatanii haga duraa san mara hin gaane malee haa ta'u ammoo guyyaa tokko fakkeenya waan nama ajaa'ibsiisu haadha daa'ima ji'a 2 irraa haadha fuudhaniiti asuma gara majaa kana hidhuuf deemanii kanii deemanii abbaa warraa ishee arginaan ishii gadhiisanii namoota hedduumanii caccabsanii gara mana hidhaatti guuraa turan. Ammas halkan dhaabatee hin jiru halkan keessatti namni tokko lama guyyaa keessatti hidhamaa nama oola jechuudha. Jiraattonis diddaa agarsiisaa jiran irraa duubatti deebi. Bilaa baay'eedha horsiisee bulaadha bosonaa fi horii jala deemanii kanarratti gaawwan galgaa amma yeroo tanaan booda taa'aati hin beeknu wal qubaas hin qabnu taatiin keenya guddaan ishee tilfoona kanallee qabu wal quban qabnu amma booda gaa oduudhaan booda oggoo odeeffannee gamana nagayaan oolanii yoo jennechi booda wal gaafanne malee wal keessa yaa'uu hin dandeenyu jechuudha yeroo tanaa. Akka namni kun himanitti wayita adda addaatti poolisoonni meeshaa waraanaa hidhatan jiraattota nagaa adamsanii tarkaanfii ajjeechaa irratti raawwataa jiru. Wayita jiraattonni gurmaahanii ofirraa ittisanitti ammoo mootummaan jidduu seenuun jiraattota tasgabbeessaa jira. Poolisoota kana harka irra qabuun akka uummata Oromoo miidhan taasifamaa jiraachuun ifa galaadha jedhan. Uummata Oromootiif soomanii walitti buusuun keenya yoo har'a kaanee deemnee walitti dirmannee abbaan sosso'ee isheen itti gaafatama jedhanii kaabinee aanaa hundaanii hasaanii immoo naannoo shanii guutuutu biyya liituu nutti bu'u jira. Ka keenya uummanni yoo uummanni dubbatee nuti maali yookaan biyya tana eegan naannoo Oromiyaati jedhan, isin maaliif warri naannoo maaliif hin dhorkine jenneeti isaan irra dhiifne. Biyyattummaan nu harkaa fuudhamaa turte jechuudha, isaan irratti eenyee nuti jechuudha. Sababa kanaan amma nuti kun tarkaanfiin kun gara isaaniitiin waan fooyya'u natti fakkaatu itti fufaa jira malee qabbaneessaati qabbaneessa nuti jechuun waan uummata taaneef namni nu gargaaru hin jiru. Horiin hin gurguramu fa'aa, horii gurgurree waan silaa firii nu barbaannee chimaayyii hogguu kana qopheessannee itti kaana. Isaan mootummaadha, nuti kana wal jala haala akkanaatiin itti deemu jirra. Wanni qabbaneessaa jidduutti oowwisaa tana malee isaan gara isaaniitti qophiidha. Boollatan hunda qotatanii mishigii jechuudha. Akkaataa addaa kana cibaan godhatee waraanni humni guddoon qaba gaburra jirti isaanii jechuudha rabbaatiin eeyyisa. Itti dabaluun akka namni kun jedhanitti, rakkoon daangaa lamaan irratti dhalate kun erga nagaaf tasgabbii dhabee oolee bubbulee jira. Poolisoonni kun daangaa Oromiyaa humnaan cabsanii seenuun alaabaa naannoo isaaniitti dhaabatanii jiran. Gochaa kana akka raawwatan kan isaan gargaare mootummaa federaalaa ta'ullee namni kun ibsanii jiru. Roobii kaleessaa Finfinnee kan seenan gareen dippiloomaasii Yuunaayitid Isteetii fi waajjira dhimma alaatti ammoo barreessaa itti aanaa mirga namoomaa kan ta'an Taam Malinooskiin hoogganamu kan silaa har'a waaree dura Itoophiyaa irraa ibsa kennuuf karoorfatamee ture, sagantaan sun haqamuun himame. Karoorri ibsa laachuu sun maaliif akka haqame haga ammaatti wanti ifa ta'es tokkos hin jiru. Finfinneetti kan argamu imbaasiin Ameerikaas dhimma kana irratti ibsa kennuu irraa of qusachuu isaa odeeffannoon waajjira dhimma alaa Yuunaayitid Isteet irraa bahe ni mul'isa. Jilli dippiloomaasii kanaan durfamu kan gara Finfinneetti qajeele dhimma sarbamiinsa mirga namoomaa fi bulchiinsa irratti aangawoota mootummaa Itoophiyaa waliin dubbachuuf akka ta'es himamee ture. Kana malees jilli kun hawaasa siviilii fi akkasumas hoogganoota paartiilee mormituu biyyattii waliin wal arguuf akka jiran karoora qabatanii turan. Akka waajjirri dhimma alaa Yuunaayitid Isteet jedhutti, jilli kun kan Itoophiyaa keessa turu haga Sanbata duraati. Mata duree gadi fageenyaan ufaaromsuu jedhuun waltajjii qondaalonni OPDO magaalaa Finfinnee keessatti geggeessanii turan mormiin xumuramuun himame. Keessumattuu afaan Oromoo maaliif afaan federaalaa ta'uu dhabeen mormii jabaa kaasuun beekamee jira. Bal'ina oduu kanaa akka itti dhiyaata. Guutummaa Oromiyaa keessatti erga mormiin geggeeffamee eegalee mormii kana tasgabbeessuuf jecha ijibbaanni qondaalonni OPDO hin taasifne hin jiru.